Aya, ani afaan Arabaatiin jaa, atis afaan Arabaatiin jetta. Ashhadu Ashhadu allaa an laa ilaaha ilaaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna anna Muhammadan Muhammadan Rasuulullah. Rasuulullah. Islaamawte jirta. Baga Rabbiin gama amantaa Islaamaa si fide. Wanni ammaan tana ati jette, ani nin beeka yookaa ragaan baha gabbaramaan ibaadaa cufa haqa godhatu Allaahi, Nabi Muhammadi salawaatullaahi wasalaamu aleyh gabricha isaatii fi ergamaa isaati jettee amantaa Islaamatti seente jirta. Baga Rabbi si gammachiise. Maqaan kee Mulugeetaadha. Maqaa tana hoo maalitti si jijjiira? Jijjiiramuu qabdi tun. Maalitti si haa jijjiiru? Maqaa Islaamaa ka jaalattu tokko hin qabdu? Hin beeku. Beeku naa moggaasuu dandeessu. Isinii moggaasnu? Awoo, maal moggaastaniif? Ati Hamzaa jette, inni immoo Hakiimuma baasiifii jee, akkam jette? Eh? Taatee moo hin taane? Eh? Maal jette? Ati maqaan kee Hamzaadha? Hin taane ati hoo? Hin taane kun boo? Maaliin baasaaf? Aboo, Hakiimiin baaseef boo? Maal na godhuu dandeessa? Baaseef boo ani. Aboo, Rabbiin ogeessa isa haa godhu. Hayyuu isa haa godhu. Maatii isaatillee ta amantaa Islaamatti hin seenne Rabbi gara amantaa Islaamaa Rabbi haa fidu. Amantaa Islaamaatiif jiraatee, amantaa Islaama irra jiraatee, amantaa Islaama irratti warra duusan irraa Rabbi isa haa godhu. Hakiim sii basne boo. Maqaan kee eenyu? Amiin Hakiim. Hakiim jee boo.